Waqiila qu'uduu ma'al qaa'idiin. Warra coree irraa ol hin kaane wajjin tattaa'a jeen je ganda. Warra coree irraa ol hin kaane faaqaa Maamman faaqaa. Achi jiraadhaa je'een je. Isaanii irraa hin qabnee Rabbiin achuma jiraadhaa jeen je. Ni dabarti tunii beekh. Nama qoonqoon badhaafame hin garre. Nama jimaa hamtu kanarra qamaan badhaafame hin garre. Borcee hamtu kanarra qabaan. Aderee biyyoo yogguu xiqqasho achi deemte aderee qofaa bakka mizaanni jiru. Wa xiqqo achi deeme mizaana rabbee. Dheengadda 80 har'a 70. Dheengadda 70 har'a 65. Magaalaa tamii si gurguran na rooba. Hoggaa gaxirradhe gaxirradhe jettu kanaati. Gabbina maaliif mizaanu jira. Irratte irratti iimaana keetuu takkaa mizaana irra hin keenye. Tartiiba hin qabdu malee ati. Iimaana kee yoom miizaana irra keessa? Taraa 2 3 jetteeti 33 ga'e ni ge'aaf ka. Nyaataa afarsiteehu miizaanaa hin lakkooyne takkaa. Kanaaf bakka ittiin nuti itti wallaalluu qabnu salfii salaataa irratti, salfii quraanaa irratti, Isliminnaa ruhii qabdu islaamooynee deemu qabna. Salaata ruhii qabu salaatu qabna. Soomana ruhii qabu soomanuu qabna. Afaanuma bichaadhaan nyaataa dhugaatii dhiisee yaa tawwaab jaa asrii ol ka'ee. Halkan jimaarra bulee atoorarra guyyaa hirriibarra oolee asrii ol ka'ee yaa tawwaab tubalayna. Abbo adeemsummaa keessan tokko ka namaa galu hin jiru yaa akhi. Wal jijjiirtanii halkan qarraa qabatee siyyaaraa qabatee yaa tawwaa. Kana tawwaabiin akkanaa maa? Sijaaraa fi qarraa walirra qabee yaa azaana dhaggeeffataa bar haraamitti soomana furuudha. Rabbi isin haa qajeelchu. Rabbi jallaa keenya nu haa qajeelchu. Jallaa keenya Rabbi nu haa qajeelchu. Jalloo teenyallee Rabbi nu haa qajeelchu. Qeyroo teenya shamarran keenya mara warra bultii hin jaarin bultii nagiyaa Rabbi isinii haa jaaru. Bultii bereedduu warra jaaru Rabbi isin haa godhu. Bultii akka Sumayyaa, bultii akka Aliyyii Faaximaa warra jaaru Rabbi isin haa godhu. Du'aa'ii teenya Rabbi nu haa qeebalu. Kadhaa teenya Rabbi nu haa qeebalu. Warra waanii itti himne kana qalbiidhaan fudhate Rabbi isin haa godhu. Jaarsa narraa dhukkubaa du'aa'ii naa godhaa. Nama tokko jaarsa narraa dhukkubaa ja'anii Rabbi nu haa aafi. Rabbi nu haa aafi. Rabbi nu haa aafi. Waan isin himne fudhatanii fudhatanii duraanuu hattuun akka jettee ja'an argachuu ni arganna nuti wali dhiifnaayii jettee ja'an. Sheekhan dhabne nutii beeka. Nama nama wallaanu hin dhabne, ka dhufee if wallaanu dhabne malee. Beekaa hin dhabne, nama dhufee beekkoomsa irraa qicatu dhabne malee. Nama dhufee lilmee waraannatu dhabne malee, ka lilmee namaa waraanu hin dhabne nuti. Ila duri irraa qabne aalima ila durii qabna. Muftii biyya hundarra caalu hunda gartee qabna. Akka Shee Adam Tuulaa faa, akka Shee Ahmad Watar, akka Shee Muussaa Su'aalaa, akka Shee Jamaal, akka Shee Hassan Kombolchaa, ulamaa akka Shee Adam Baallaa faa shariika Shee Adam Tuulaa. Nama heddu qabna aalima ka Lubnaan irraa nuu fidan hin jiru, ka Yaman irraa nuu fidan hin jiru. If geehoodha nuti karaa amantaatiin. Amantaan maallaqaan nuu fidan biyya tana hin jiru. Ka Ameerikaa taa'ee achii biyya laaqaa je'ee sheekkoottii arrabsaa je'ee ka maqaa salafaa kana uffadha. Waraabeessaa biyya isan dhayne dheqee ani nabiyyiidhaa barii je'e ja'a. Ani nabi je'ee ja'a waraabeessi. Kanaaf wanni walii gallu hadiisaa quraana irra walii haa gallu. Barnoota irra jabaachuu irra walii haa gallu. Baatii Ramadaanaa kana keessa jajjabaachuu irra walii haa gallu. Wal jala Rabbi nu haa oofu. Wal jala Rabbi nu haa oofu. Khayrii duniyaa akhiraa waliin Rabbi nu haa qabu. Hamtuu duniyaa akhiraa Rabbi nu irraa haa qabu. Silaayis namni masjiida kana jiru hundi haajaadha qabdan yogguu kanatti harka ol qabattan. Ka jaartiin itti jallatee jira Rabbi si haa qajeelchu. Ka jaarti jallatee jira atis Rabbi si haa qajeelchu. Nullee waa akkan qaqqabnu isaanillee waa akkan qaqqaban. Bada ballitti qaallichi jaartiidhaan jennaani innini wa xiqqo yogguu deemu kana okkola. Haaya warri mana kana keessa jiru hundinuu waa akkan qaqqabuu jetteen isiini. Kanaaf nullee Rabbi nu haa qajeelchu. Isis Rabbi nu haa qajeelchu. Ilmaanis Rabbi nu haa qajeelchu. Ka ganaa fuudha barbaaddu jaartii raaziyaa Rabbi si haa kanu. Hogguu uffannee yaanu namuma uffatee yaanaaf yaana malee hogguunii fi achi laalle akuma tokko. Shamarran keenya jaarsa raaziyaa Rabbii haa kannuuf. Jaarsa raaziyaa Rabbii haa kannuuf. Isinis jaartii raaziyaa Rabbii isinii haa kan. Mee Ramadaana kana warra bu'aa irraa buufate Rabbi isinii haa godhu. Warra Ramadaana kana bu'aa irraa buufate Rabbi nu haa godhu. Qayroo teenya warra gibbii ajaa'ibaa keessatti jaartii argate Rabbi si haa taasisu. Ka dalagaa hin qabne dalagaa Rabbi isinitti haa godhu. Meeshaan ati fiddu sirra hin turin. Meeshaan ati fiddu sirra hin turin. Boo aamiin ja'i. Jannata irraa firdowsii Rabbi nu haa kan. Jannata irraa firdowsii Rabbi nu haa kan. Olomaa'iilee teenya umrii Rabbi nu haa dheereessu. Harraa tokkoo sheeka keenya muftii keenya muftii Oromiyaa ka naannoo hundaa Shee Aadam Tuulaa umrii Rabbi haa dheereessu. Mee umrii Rabbi nu haa dheereessu. Olomaa'iilee teenya guutuma kaniin maqaa dhawee fi kaniin maqaan dhawiin. Ka gamanaa fi gamaa umrii Rabbi nu haa dheereysu. Umrii Rabbi nu haa dheereysu. Ummata keenya kan gartee mana hidhaa keessa jiru hidhaa keessaa Rabbi nu haa baasu. Du'aata warra hidhaa jiru hidhaadhaa Rabbi haa baasu. Biitti teenya ta misoomaan guddatte Rabbi nu haa taasisu. Naannoo teenya ta nagayaan guddatte Rabbi nu haa taasisu. Ka dhiiga danfaa fi sombaa kalee maali waan adda addaa katti jiru mara Rabbi nu haa aafi. Warra qabeenya masjiida kana baasee eegalarraa hanga ammaa bakka kanaan gee mee hunda isaanii kan du'e nama salfii tanarraa mul'atu nama addunyaarraa deemee jiru jire jannata Rabbi haa kannuuf. Jannata Rabbi haa kannuuf. Mee jannata Rabbi haa kannuuf. Aboo nama meeqa dhabnee jannata Rabbi haa kannuuf. Kan miila dhabellee haajii keenya kan guyyaa qiyaamaa jannatal firdowsi harkatu Rabbi haa godhu. Umrii hanga hafteef ta barakaa Rabbi isaa haa godhu. Du'aa'i Rabbi nu haa qeebalu. Du'aa'i Rabbi nu haa qeebalu. Aamiina aameen. Ta silaa haajaa tana qabnaa sheekootitti haajaa tana himanna ta silaa jettanillee ka bakkattitti Rabbi sirraa haa hooqu. Bakkumatti Rabbi sirraa haa hooqu. Bakkuma Rabbi sirraa haa hooqu. Waa hedduu kadhannee harkannee mi'an biyyo. Ka obboleessa keenya gartee xinxalaa keenya armaay kuma tanaan kadhannee arganneemi. Ganaallee gammachuu waliin nu haa dhaabu. Ta irraanfachuu hin taane ijoollee teenya qeyroo dhiigni isii gannaqame duyda addunyaarraa galte mee jannata Rabbii haa kannuuf. Wallaahi ijoollee teenya shabaaba ta qaama nama sookanneessitu yogguun garii isaanii yaadan ta addunyaarraa galte jannata Rabbii haa kannuuf. Nuufi isaan jannata keessa warra Rabbi nu haa agarsiisu. Jannata keessa warra Rabbi nu haa agarsiisu. Warra jaarraa dabare nurratti deebisuudhaaf kophee kaayyachuu jiru immoo kopheen isaanii isaanitti hin seenin. Warra jaarraa dabare nurra deebisuudhaaf yaalii godhan aboo dachiin isaanii naa cit. Amiin itti jedhi. Dachiin isaanii naa cit. Warra harma nurraa ciree qaama hormaataa nurraa ciree san ka. Aboo beeyta? Jaarraan san nutti hin deebi'in. Jaarraan san nutti hin deebi'in. Aboo gartee nama nu nyaatee nu fixe san Rabbi nutti hin deebisin. Amiina amiin. Baatii Ramadaana warra nagayaan khattamatu Rabbi nu haa godhu. Warra nagayaan khattamatu Rabbi nu haa godhu. Du'aa'ii teenya Rabbi nu haa qeebalu. Ta irraanfachuun hin taane gizee hunda ummii teenya ta nu deeyse jannata Rabbi haa kannuuf. Jannata Rabbi haa kannuuf. Aabboo keenya akaakayyoota akkoolee teenya jannata Rabbi haa kannuuf. Nama muslimaa ka addunyaarraa deebi'e hunda jannata Rabbi haa kannuuf. Jannata Rabbi haa kannuuf. Aamiina aamiin. Aamiina aamiin. Yaa Rabbii keenya harka kana qullaa nun deebisin. Yaa Rabbi kadhaa si kadhataa jirru kana du'aa tana salaafaa nurraa hin godhin. Yaa Rabbi salaafaa nurraa hin godhin. Aboo Finfinneetti Rabbi isin haa galchu. Warra ijoollee keenya Finfinnee galee san hidda isaanii haga kute Rabbi haa godhu. Warshaa warra achi dhaabu Rabbi nu haa godhu. Naggaadeen teenya walaa jaallatu. Naggaadeen teenya walaa jaallatu. Olomaa'ileen teenya walaa jaallatu. Gabareen teenya walaa jaallatu. Qeeyroon teenya walaa jaallatu. Kabaatii Ramadaanaa kana maziida oonsuudhaaf maziida cufu Rabbi gartee isa haa cufu. Kabaatii Ramadaanaa kana maziida Rabbii cufee jiruu jira Rabbi isa haa cufu. Dachiin isatti haa rakkatu. Aboo kabaatii Ramadaanaatiin maziida cufu abaarru. Namuma Islaama ofiin jiru ka masaajida Rabbii cufuu jiraami. Manni isaa isatti haa onu. Manni isaa isatti haa onu. Ka masaajida Rabbii onse manni isaa isatti haa onu. Aamiina aamiin. Aamiina aamiin. Aamiina aamiin. Du'aa'i Rabbi nu haa qeebalu. Du'aa'i Rabbi nu haa qeebalu. Du'aa'i Rabbi nu haa qeebalu. Insha Allah gaafa birootis walitti gartee deebina arraaf armatti hin dhaaba. Wabillahi tawfiiq. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu.